Duuba kanaafuu wallayli je'eetillee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ittiin kakatee jira. Waa'ee yeroodhaa kana keessatti hikmaa gugurdaadhaatu jira duuba obboleeyyan kiyya. San keessaa ammoo irra qaaliin yeroodhaa yeroo halkan keessaa haaluma namni rafuun. Yeroo kana keessa, by the way, ilmi namaa rafee manaama meeqa argutti jira, manaama meeqa laalu jira duuba, abjuu meeqa laalu jira. Kanaaf obboleeyyan kiyya, Rabbiin isin haa milkeessu, Rabbi yaadaa muraada isiniif haa guutu, Rabbi gartee duuba gaa waan isin hojjettan hunda anumaaf Rabbi isiniin haa ja'u. Yeroo ammaa kana keessa gaa beekumsi lafarraa hin dhabamne, akkuma san ammallee gaa itti dalaguunillee haga takka inuma jira, hin dhabamne. Haalaan wanni akkaan jiru maali jennaan, beekumsi ni jira. Namni kun hundinuu waa ni beeka duuba. Ilmi namaa kun hundinuu beekaa ta'ee deema. Garuu kan itti dalagu waa xiqqo. Mee ani yoo achi keessaa harka kam keessan jira? Ani Rabbii kiyya sodaatutti jira? Dhuguma saniin gartee gaa akka abboommii Rabbitti natti kanatti raawwachuutti jira? Waan ja'u if gaafatuun mata matatti nu hundarra jira jechuudha. Maal ja'a Umar bin Khattaab radiyallahu anhu wa ardaa? Maasharii. Haasibuu anfusakum qiyaamaa qabla an tuhaasabuu. Sabsabaa guyyaa qiyaamaa waa naman darbatu. Ummu Farhaan, maayikii qabadhaa. Ummu Farhaan, ol baatanii jirtanii, maayikii qabadhaani. Akkasitti duuba haasibuu anfusakum qabla an tuhaasabuu. Lubbuu teessan qoradhaa. Osoo gartee guyyaan qorannoodhaa, guyyaan marammaraa osoo isinitti hin dhufneen duratti lubbuu teessan tana maraamaraadha jedhan duuba. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, ani mataa kiyyatti uf maraammaruu narra jira. Ati mataa kan keetti uf maraammaruu sirra jira. Ani yeroo kana keessatti hagam takkan gartee duuba qooda Rabbii kiyya biraa qaba? Waan Rabbiin kiyya naan jee hagam takkan raawwataa jira? Abboommii Rabbi natti kanne hagam takkan raawwachuu jira? Hagam takkan duuba gartee gaa waan Rabbi natti kanne, abboommii isaa hagam takkan cabsutti jira? Hagam takkan ammoo kan hin cabse ta'uu jira? عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم. Duuba gartee gaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan gaggaariidhatti nama ajaja, hamtuurraa nama dhowwa duuba. Akkuma san ammallee dabalataan ayata Quraanaa kana keessatti gaafa dubbatu, كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، جاء الله سبحانه وتعالى. Isiniin kun ummata caalaa ummataa taatanii jirtan, irra caalaa ummataa taatanii jirtan, khayritti wal yaamuudhaan, hamtuu irraa wal dhorguudhaan jaa duuba Allah subhaanahu wa ta'ala. Kun sifa eenyuuti jennaan, sifa gartee ummata Nabi Muhammadi. Har'a khayrii tanatti asitti wal waamuun ummata gartee sifa ummata Muhammadi, sifa ummata Islaamaati. Hamtuu irraa wal dhoowwuun sifa ummata Islaamaati. Kanaaf obboleeyyan kiyyaa, Rabbiin gartee bakka isin jirtanitti nagayaa fi rahmata isaa keessa Rabbi isin haa kaayatu, Rabbi isin haa jaallatu, Rabbi hojii teessan isinirraa haa jaallatu. Nama gartee gaa ilmii qabu itti dalagu Rabbi isin haa godhu. Ilmii gartee duuba ilmii akka baharaa tatoo'an hin dhumne Rabbi isiniif haa kennu. Kan Qura'aanni itti cimee gartee Qura'aanni itti jabaatillee Rabbi siif haa laaffisu. Kan gartee duuba gaa jireenyi kun duraa ol fannifamee gartee jireenyuma kiyya kana yoomin gabbuufadha jettee lafa'aa jirtu, jireenya kan kee Rabbi gad siif haa buusu. Rabbi jiruu tantee jiruu laaftuu Rabbi siif haa taasisu. Akkasitti gartee duuba kan gartee gaa hireen duraa jallattee, hireen duraa akka tokko taate illee Rabbi hiree tantee siif haa qajeelchu. Ka hiree hin qabne illee hiree bareedduu Rabbi isiniif haa jaaru. Ilmi namaa kun wanni laffa'uuf gartee gaa hiree bareedduu jaaratee ilmaan babbareedaa argachuudhaaf. Yoo kana hin ta'in kophaa kophaatti argatee wanni ilmi namaa kun godhu hin jiru, ittiin haajamu jechuudha du. Kanaaf obboleeyyan kiyya, Rabbi hiree teessan kan qabdan isiniif haa bareechu, kan qabnillee hiree bareedduu Rabbi isiniif haa kennu. Tan gartee gaa ilmaan isin jidduudhaa ba'u, Sumayyoota ajaa'ibaa, Bilaalota ajaa'ibaa kana gartee isin jidduudhaa ba'u Rabbi isiniif haa godhu. Akkasin Rabbiin gartee egaa yaadaa fi muraada keessanillee waan isin yaaddanii jirtan khayrii, waan isin kullii waan khayrii irratti isin yaaddanii Rabbi isiniif haa kennu. Wallaahi ilmi namaa kun khayriidhaaf akkaan duuba gartee egaa namni Rabbiin qalbii waa baytu keessa kaa'e, qalbii waa gartee aqlii qabdu Rabbi keessa kaa'e. Kheyriidhaaf akkaan bolola. Rabbi gartee duba kheyrii taate hundumaa yaada keessan kan isin kheyrii irratti yaaddan Rabbiin hundumaa Rabbi isiniif haa guutu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا رب العالمين. يا من كان قبل كل شيء وكان بعد كل شيء اجعل لنا مخرجا. يا من كان قبل كل شيء وكائن بعد كل شيء اجعل لنا مخرجا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. يا ربي خي علماء خينيا داعيوان خينيا warra gartee duuba as dhufanii ijoollee xixiqqoo tana jedhanii gartee duuba osoonii fi hawaasa keenya hin tuffan as dhufanii gartee gaa halkanii fi guyyaa keessatti yeroo hunda dhufanii daawaa godhan. Yaa Allah, bakka isaan jiranitti yaa Rabbi bira dhaabbadhu. Yaa Rabbi kiyyatti kanuu ta'if, yaa Rabbi kiyyatti kanuu ta'if, yaa Rabbi irkoonuu ta'if, yaa Rabbi irkoonuu ta'if, yaa Rabbi jireenya isaanii keessa barakaa nuu kaa'if, yaa Rabbi jiruu isaanii jiruu barakaa nuu taasisiif. Yaa Rabbi kiyya, jiruu isaanii gartee gaa jiruu wallaahi gartee addunyaatti jannataa akhiratti illee gartee duuba gaa jannataa yaa Rabbi nuu taasisiif. Yaa Rabbi, nu kanallee nutillee ulamaa'ota keenya wajjiin saffii gartee duuba saffii sahaabaa nabii keenya alayhimu salaatu wassalaam saffii sanirra wajjiin dhaabbatuu feena ulamaa'ota keenya daa'iwwan keenya wajjiin. Yaa Rabbi, saffii sanirra nu dhaabi. Yaa Rabbi, saffii sanirra wajjiin nu dhaabi. Yaa Rabbi, jannat alfirdawsiin keessa illee yaa Rabbi kiyya wajjiin nu seensisi. Yaa Rabbii kiyya, gartee gaa nuti Rabbii kan kee gartee nuti Rabbii keenyaaf jenneet isaan jaalanne jennee duba sumaaf jecha isaan jaalannaa. Yaa Rabbii kiyya, yaa Rabbii kiyya, gartee gaa nama waliin ka'ee gartee jannat alfirdawsii wajji seenu yaa Rabbi nu taas. Yaa Rabbii kiyya, nuti siif jecha wal jaalanne. Yaa Rabbii kiyya, nama guyyaa qiyaamaadhaa san gartee sababa siif jecha wal jaallatuutiin gaaddisa gartee arshii kan keetii san jala taa'u yaa Rabbi nu taas yaa Rabbal Aalamiin. Hayyee, lakkoofsa 9 ani sagantaa xumuradhee irraa bu'a. Akkasitti du'aa illee yoo ta'e ustaazatti deeffattanii. Akkasuma ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب العالمين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Asumaan xiqqishoo simee du'aayii wayii ustaaja kenna wallaa hajaa wayii tarkaa qabaa, hajaa sana akka Rabbiin daddaffitti nu baasuuf du'aayii naa godhaaf. أبشر أبشر أبشر, wayyee أبشروا إن شاء الله. Akkasitti obboleettiin illee hangafa. أولا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleettii biyyaatun maaluu jalqaba gartee gaa Rabbi yaadaa muraada kee siif haa guutu, Rabbi jazaa siif haa kaffalu. Kan gartee ustaaza kan kee yaajattee asitti gartee duba du'aayii goosiftuuf Rabbiin jazaa kan kee jannata firdawsii Rabbi siif haa kaffalu. Nama gartee gaa mindaan isaa jannata ta'e Rabbi siif haa godhu. Nama mindaa illee walirraa eeggatu osoo hin taane, nama jannata irraa gartee mindaa Rabbi irraa eeggatee Rabbiin gartee jannata firdawsiin kafaleef Rabbi si haa taasisu. Akkasa Rabbi si haa milkeessu. Ustaaza kan keellee yaadaa muraada isaa Rabbi haa guutuu fi Rabbiin gartee duba haa milkeessu. Rabbi gartee haajaa isaanii dhibbarraa dhibbatti, xiqqoo fi guddoo, waan isaan yaadan ta isaan hin yaadin, ta mul'atteef ta dhokatte hundumaa Rabbi yaadaa fi muraada isaanii haa guutuu fi Rabbi waan isaan keessa jiran keessatti illee Rabbi isaan haa gargaaru. Gartee duba gaa haajaa isaan gartee itti jiran illee Rabbi isaan gargaaree laaftumatti Rabbi isaaniif haa fixu. Rabbiin duuba gartee gaa akkuma san atillee diiniif jecha walitti dhuftan, diiniif wal qabatanii gartee duuba akkanumatti wajjin nama gartee yeroo dheeraa akkatti wajjin turu, nama osoo wal hin dhabne wal dhaba malee haruma gartee duuba gaa haaluma wal jaallatuun wallahi gartee duuba wal biraa deemee guyyaa qiyaamaadhaa sana immoo jannatul firdawsiin keessa wajjin taa'u, gartee guyyaa qiyaamaa sana illee gaaddisa jala wajjin taa'u Rabbi si haa taasisu. Kan Nabi عليه الصلاة والسلام gaafa dubbatan gartee gaa torba nama سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله jaanii dubbatan san gartee achi keessaa harka tokko nama keessaa qaba Rabbi si haa taasisu. Obboleettii tiyya, akkasin milkaa'ii atillee anumaa fi Rabbi siin haa jedhu, Rabbi si haa milkeessu. وهذا ما أعلم والله سبحانه وتعالى أعلم بحق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فإن أخطأت فمن نفسي وفمن الشيطان، وإن أصبت الحق فمن الله. وهذا ما أعلم والله سبحانه وتعالى أعلم. كونوا في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله. Akkas namni tokko maayikii banadhaanii amma ustaadin deebi'anii.